galata meati narra kabda galata anarra kabda galata meati narra kabda galata ko kabe sagale kon fudate makake malekisa fulake anabate sana ikaturi be matau ba janalaim makan saul paduri na ko minna ko janakaim karra ko thai tu sana yade suga darbate ana pampar pada mina ko tuwe ka biyo nyate yo miki to kage panjrate gada silayona deni dona wala ko yona yana pa be kana wachiwa ba yere versite mana ma de gas jana wa jo bote tusne akami dufte atgarako esana dufte lafargamako no makomo ka iftigarako kabuke narkeni hitaterkako safuki kanko ya damari sitasu maleni lafagare kati karabasu kati lavagasu akati bishambasu kati duakasu lakaba tofta kaba sagale zaman dadaba lakaba tofta kaba sagale zaman dadaba barama chaga vademo anoji ko tenantimu kama gamana walnyata manni ko gofta farfata barama chaga vademo anoji ko tenantimu እኔም እንዲወደር የሰኘ ከመቅበዝበዝ እሱ በቃ ሲለኝ ያመራራው ሕይወቴ ጣፈጠ በኢየሱሴ አታድሻናኝ ፉዳን ሲቱ ነገር ጋር ዋጋ ሲቱ ሃይዋታ ቢያ ሲቱ ነገር ጋር ዋጋ ሲቱ ኢየሱስ ቢያ ሲቱ ነገር ጋር ዋጋ ሲቱ ልቦት ያሎ ሲማለንቱ ዱአድራች ሳመዋለ ራበኔ ሰገሌኒ ሰገሌኒ ረገሰሚው ቱቤ ኢሳን ማዙንታኔ Sinja dabbanke ergesa galesa kabakaka salbachu ke warga salpise sirabachi sa eba walaka alako si allate rubuko si kirchina chakote banute difensa ke la cosa nubeka ansitu tagartu kotibute ijako se fatin buki batu si egunda tabuta edofa Sitte negatu, wajede di kaden sirlaofa. Ega kanafu, mogole mulafu, datun kajelan godu. Udae, datun kajelan godu. Udae, datun kajela, olmun kajela. Olchako, yosi male male nyufanka bagala tarafa. Olmanke, harras goris farse naranumu kankina ratafa. Olchako, yosi male male nyufanka bagala tarafa. Gadinke, amam nakoni mechina ranumu kankina ratafa. Natti tolada siyomiyu, natti tolada. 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 anu sita soda lupu mule wedo wala walo jirenyi werdeda sila bena gamba manangalo budayo sinyaro
galgalli gaddaa'oo dheeratu waan jiraatan fakkatu fi rakkarraas hin baay'atu harkina yaada teessumaa taasifamee yaadamaa galgalli gaddaa'oo dheeratu waan jiraatan fakkatu fi rakkarraas hin baay'atu harkina yaada teessumaa taasifamee yaadamaa jecha kee galaanarraa duutis nagadeera siif qabaa alfee duwwaadhaa jecha kee galaanarraa duutis nagadeera siif qabaa alfee duwwaadhaa Gargaara naannoo waaqayyoon koo harkirra laba lallaba maal akkamittiin harangamaan dhaqaba yerra laba lallaba maafa biddeenaaf jedhee lubbuu koo nama ምነው ከዚህ በላይ ልቤ ቢሆንልኝ በቅኔ ተሞልቶ ፊት ቢፈስልኝ መሸነጋት አንተ ስትሰራ ጨለማ ይዝ ኢየሱስ የኔ ጀግና የይሁዳ አንበሳ Ati garuu yeroo hundumaa namaaf ooyita humna laafee abdii qallatee dukkana ibsita gaafa guyyaan gaddaa dheeratee nama boosisu siitu jira jireenya daa'ee namaaf mi'eessu sugaan eebbisu. Mimmaan isaanii dhangalaafachaa gargaarsaaf si waamanii ibsaa gammachuu bobeeffatanii galuu boojuu badee gooranii. Warri mimmaan isaanii dhangalaafachaa gargaarsaaf si waamanii ibsaa gammachuu bobeeffatanii galuu boojuu badee gooranii. Adaanyee fawsee taganee fawsee taganee baantanaa danaama hoonee ammas deebi'ee kanan si waamu narraa fagoo jirtaaf miti nan si yaadu si marfame utuun jiruun akka laala of keessattan si dheebodhaadhanuu jaalala of keessattan si dheebodhaadhanuu jaalala. Nama hundumaa gammachiisuun hin danda'amu. Namni uumaa isaatti iyyuu hin gammanne jira waan ta'eef. Namni dhalate kamiyyuu guyyaa tokko ni du'a. Isa itti mataa cabnus, isa irratti mataa wal cabsinus guyyaa tokko dhiisnee adeemna. Nama ittiin murteessi. Yoo nama ittiin murteessine nama hubachuutu nu rakkisa. Yoo nama hubanne garuu nama ittiin murteessu.